Akam jirtu kabajam tu terdawat tu tafi urduf tu turumia Freedom Media dan balik kungkuma matar raudu sinagesifna jal kawarati angga foto dum. Nando Oromia Gudina Salale Jalaba Sudan Anat Arra Bulchinsa Nando Amara Jala Galchun Ejjanno Jaduna Halelawno Nifintale Yifanno Amara Tasan Itifejrachum Maddeni Manijirum Shawa Kabati Halela Rawatame Namoni Sadia Jefamani Sabarako Nagenyan Baratoni Ribafuri University Salale Tiuguramanim Festivalin Federation Sporti Oromobia Jerman Magala Irlanditi Hagaya Toko Barakumalamav Didame Afura Kadim Sifamo Korean Federation Sporti Oromobia Jerman Media Timani Jerum Ethiopian Dubi Barbacha Somalia Afda Dabarsa Meshale Warana Danga Biyati Yadav Site Jirtim Odu sinna gesi sun kai swa jentru an Jibril Muhammadi amma odu balinan. Nando Oromia Gudina Salale Jalaba Sudan Anat Arra Bulchinsa Nando Amara Jala Galchun Ejjanno Jaduna Halelawno Nifintale Yifanno Amara Tasan Itifejrachum Maddeni Manijirum Dandi Anat Arra Fifiche Oromia Kesak Walkunnam Sisu Laga Jimarram Datoni kunin cufani ummani nando amara kesa akade mudaf irga dirkam sisani bubule jiras jirani jirum. Dabalata gabasa kana tubabune akita anut sinifde esiti. Nando Oromia Godina Salale Jala Basun anad arra bulchinsa nando amara jala galchina ijjanno jirun halella humno nifintale yifanno amara tasisan ittifufe jira chumadden himan. Dandin anad arra fifiche Oromia kesa nwalkunnam sisu laga jamarati datoni kunin cufani ummani nando amara kisana kademu fir kadir kisisani bubule jiram godinale horro guduru wallagga fi wallagga bahati mohidatoni fintale yin kunnen anale ollana anno amara jirani ummata buqisun kayo godinada hunde fachu qabatani socho ajiru jedamera godina horro guduru wallagga ana abe dongoro gando tadigdemi sadike sattiti yefatani halella tasisa ajiru jiratoni godina sarale ti ana darara konagenya ulfata ke sajirtu bulchin sananno amara jala galchina janno jedun hidattoni fintale yifanno guya guyanu matarratti halella rawata jiru jedami guya dengadda milishonni motumma caasaumno ta fintale yikana walin hojjetan ganda addis alam yaayya irra gar hoggana waajira bulchinsa nagenyana obballebacho ayla maryam biradeemun worana bilisumma oromo argine humna dabalatanu fkenni jechun poliso ta oromia qabatani deeman jedu ganda addis alam yaayya jedamu kana iddo abiyo jedamutti qonnan bulto ta timarsinan umma Nigandi Chajala Bakanan, Milishon Nyachi Kunin Waltaun Poliso Toromia Garas Demon Kesatoko Duba Rukutun Ajesan Jedame, Polisin Ajefame Kundalotana Chumana Hidabu Abote Taukaniman Madden, Namnikana Ratira Watina Matafari Jedamu Kano Polisi Sabul Chaganda Disalamia Yatai, De Gertota Umnota Fintale Yifan Novi Walin Sochuan Taukan Nenitisikenyan Bekan OFMiti Himanirum, Halakanan Konambul Tota Oromo Bukisada Rafi. Jesun guya guyan gocha ittifufe jiru da jedame anad arratti barattoni qormata sensa university kuta kudalam mafa qoramuf gare university salale de mani turan sababa fintale yindandi anad arrage su cufanif debiani garake isanitti osongalin jiru jedame university salale baratto ta kanamora ke sagadi basun barattoni kunnen dandi ratti belaf de burrakacha jiru jechun barsisonne ofm dubise maniru kunimmo sababa dandi fiche fi darra Kunam Sisu Laga Jamarati Umnota Fintale Yikanan Chufame Fijedan, Dandin Kun Chufate Karade Rabasi Gudaf Umata Sati Lunan no Amara Kesakata Musuna Kadema Mutasi Sukanjedan, Dandi Sanai Romani de Mufiali Tasi Sulate Alatota Romo Gurun Malaka Gafa Chufia Jesu Tujrajedan, Odurumol Fakatun Godina Horro Gudru and Laga Ana Abedon Goro Kesati, Umata Ratihale Latasi Sakanjeran, whom no Nifintale Yin Godina Dai Jaran Niger no. Jeduni
jedhame. Humnoonni kunniin godinoota Wallagga naannoo Daangaa naannoo Amaaraa jiran keessa aanota 20 ta'an keessatti godina addaa naannoo Amaaraa hundeeffanna kaayyoo jedhuun ijaaramanii socho'aa jiru jedhame. Kana milkeeffachuuf aanaa Abee Dongoroo gandoota 23 ta'an keessatti haleellaa walitti fufiinsaan taasisaa jiraachuu kan himan gandoota kanneen keessaa uummata buqqisuun kan isaanii qubsiisuuf haleellaa taasisutti jiru jedhan maddeen odeeffannoo OFM. Kaayyoon haleellaa isaanii teessuma lafaa irraa uummata Oromoo erga buqqisanii booda murtii uummataa gaafachuuf hojjechaa jiru jedhame. Humnoota mootummaatti dhimma ba'uun haleellaa raawwachaa jiraachuu kan himan maddeen raayyaan ittisa biyyaa iddoowwan isaan haleellaa itti taasisanitti akka birmataniif uummanni gaafatus erga isaan haleellaa raawwatanii badii geessisanii deemu jedhan. Humnoota kana ofirraa ittisuuf uummanni Oromoo hidhachuun ijaarame of ittisuun barbaachisaa fi dirqama akka ta'e maddeen OFM dhaamaniiru. Shawaa kaabaatti haleellaa raawwatame namoonni 3 ajjeefamanii sababa rakkoo nageenyaan barattoonni 400 yuunivarsiitii Salaaleetti ugguramani. Naannoo Oromiyaa godina Shawaa kaabaa aanaa dharraatti haleellaa haaraa hidhattoonni faannoo naannoo Amaaraa keessa socho'an raawwataniin lubbuun namoota 3 darbuu fi 1 madaa'u jiraattonni manii jiru. Guutuu gabaasa kanaa akkittaanutti isiniif dhiyeessa. Godina Shawaa kaabaatti haleellaa raawwatame namoonni 3 ajjeefamanii sababa rakkoo nageenyaan barattoonni 400 yuunivarsiitii Salaaleetti ugguramani. Naannoo Oromiyaa godina Shawaa kaabaa aanaa dharraatti haleellaa haaraa hidhattoonni faannoo naannoo Amaaraa keessa socho'an raawwataniin lubbuun namoota 3 darbuu fi 1 madaa'u isaa jiraattonni manii jiru. Taateen kun adoolessa 24 bara 2024 ganda naannoo Amaaraa waliin daangeffamu iluu goodaa caffeetti mudatee jiraas jedhu. Jiraataan maqaan isaa akka hiramuun barbaanne tokko addis istaandaardiitti akka himetti hidhattoonni faannoo humnoota nageenya mootummaa walii walitti bu'uudhaan hordofee namoota 3 uwwee Girmaa Abduu Ibraahim Abdul Wahib Jamaal jedhaman kan ajjeefaman yoo ta'u nama Abduu Sayid jedhamu irratti immoo miidhaan geessisanii jirus jedha. Akkasuma poolisii tokko irratti miidhaan qaqqabee jiraas jedhu. Aanaa dharraatti sabaa walitti bu'iinsaan humnoonni mootummaa gareewwan hidhattoota faannoo fi waraana bilisummaa Oromoo yookaan WBO waliin gaggeessaa jiraniin nageenya erga boora'ee bubbulee jiraas jedhu. Walitti bu'iinsa 1000 nama mudate hordofee barattoonni kutaa 12ffaa lakkoofsaan gara 400 ta'an 7-2 dura aanicha irraa gara magaalaa Fiichee Yuunivarsiitii Salaalee deemanii qormaata biyyaalessaa fudhataa gara qe'ee isaaniitti deebi'u akka hin dandeenye manii jiru. Barattuu saayinsii hawaasaa kan taate Boontuu Girmaa qormaata isii ergaa xumurtee booda 7-2 ta'us ammallee yuunivarsiiticha keessa akka jirtuu fi yoom gara maatii isiitti akka makamtu akka hin beekne addis istaandaarditti himtee jirti. Barataan saayinsii uumamaa kan ta'e kan biraa Fissaha Abbaatee akka jedhetti innii fi hiriyoonni isaa qormaata isaanii 7 darbe kan xumuran ta'us ammallee yuunivarsiiticha Salaalee keessatti argamu. Itti dabaluunis 7 kana imalaa fi akka qophaa'an kan itti himame ta'us aangaa'onni imala kana dhorkuu himee jira. Abbaan barataa tokko sababa nageenyaaf jecha maqaan isaa akka hin dhaamne filatee maatii bulchaa aanaa dharraas ta'e qindeessitoonni imala waajjira barnoota aanichaa gaafatanis hanga ammaatti deebii akka hin arganne addis istaandaarditti himanii jiru. Itti dabaluunis daandii darraa gara Fiichee geessu sababa wal dhabdee faannoo waraana bilisummaa Oromoo fi raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa gidduutti adeemsifamaa jiruun nageenyaaf sodaachisaa ta'us ibsamee jira. Haalli nageenya aanichaa hammaataa dhufuun namoota 1000 lakkaa'aman kan buqqa'an yoo ta'u irra caalaan isaanii qonnaan bultoota lafa qonnaa isaanii misoomaa dadhaban ta'uu himamee jira. Qonnaan bulaan aanichaa ganda deenyu waabeensuu jedhamu keessatti jiraatan Salamoon Waabee akkasuma immoo qonnaan bultoota Ankoloolessa 2 bara 2023 irraa eegalee lafa qonnaa heektaara 20,000 gatii gaarii naannoo Ollaa Amaaraatti buqqa'an keessaa tokko. Abbaan ijoollee 5 kun immoo akka addis istaandaarditti himanitti yeroo kana gara qe'ee isaaniitti deebi'uudhaan maatii isaanii balaadhaaf saaxiluudha jedhanii jiru. Amma gargaarsa kadhachaa jirra. Qe'ee keenna, horii kennaa fi lafa kenna dhiifnee jirra. Qonnaa bara darbee irraa oomisha kumtaala 60 eegaa turre garuu homaa hin arganne.
Eggumsa dhaabbataa humnoota mootummaa jalatti gara qe'ee keenyaatti deebi'uu akka dandeenyu gaafannee turus garuu gaafii akkasiif akka hin gaafannee nutti himame jechuun dubbatanii jiru. Itti gaafatamaa waajjira qonnaa aanicha abbaatu alamuu lafti qonnaa gandoota hedduu keessatti iddoo gareewwan finxaleeyyiin kun akka fannoo fi shanee socho'anitti qotamaa akka hin jirre addisi istaandaardii mirkaneessee jira. Yeroo xabajjii keessa haleellaa raawwatamee yoo xiqqaate lubbuun namoota afurii darbeeraas jedhu jiraattonnii fi aangaa'onni haleellaa kana hidhattoota faannoo raawwachuu himanii jiru. Sana duraas ji'a bitootessaa keessa hidhattoonni kun yoo xiqqaate namoota sagal kan ajjeesan yoo ta'u manneen hedduus gubuun isaanii addis istaandaardiin jiraattota waabeffachuun gabaasaa turee jira. Festivaaliin Federeeshinii Ispoortii Oromoo biyya Jarman magaalaa Irlaanditti hagayyaa 1/2024 akka adeemsifamu koreen Federeeshinii Ispoortii Oromoo biyya Jarman miidiyaatti himanii jiru. Kaayyoon Federeeshinii Ispoortii Oromoo biyya Jarmanii hawaasa Oromoo jidduu galaa Awurooppaa wal qunnamsiisuu fi wal barsiisuudha jedhanis hooggantoonni federeeshinicha. Guutuu isaa awwal kurkuraa kitaa nuti isiniif dhiyeessa. Festivaaliin Federeeshinii Ispoortii Oromoo biyya Jarman magaalaa Irlaanditti hagayya 1/2024 akka adeemsifamuuf koreen Federeeshinii Ispoortii Oromoo biyya Jarman miidiyaatti himanii jiru. Kaayyoon Federeeshinii Ispoortii Oromoo biyya Jarman hawaasa Oromoo gidduu gala Awurooppaa wal qunnamsiisuu fi wal barsiisuudha jira hooggantoonni federeeshinichaa miidiyaa waliin turtii taasisaniin. Festivaaliin Ispoortii Oromoo biyya Jarman kan hundeeffame 2015 magaalaa Almaman Bargetti akka ta'e dura ta'an Federeeshinii Ispoortii Oromoo biyya Jarman dargaggoos raaja'amaan himeetii jira. Kaayyoon federeeshichaa Oromoo naannawa garaagaraa jiran feestivaalii ispoortii kana tabeeffachuudhaan wal arganii aadaa, duudhaa, afaanii fi seenaa ofii akka gabbifatan ta'uu turtii miidiyaa waliin taasisanii himanitti jiru. Bara kana feestivaalii kana irratti gareewwan 17 caalaa akka hirmaachuudhaaf jiran kan dheeraa dura ta'an federeeshinii ispoortii Oromoo biyya Jarman dargaggoos raaja'amaan biyyoota Awurooppaa, Faransaayii fi Neezerlaandii irraa gareewwan 3 akka hirmaachuudhaaf jiran himeetii jira. Dhalattoonni Oromoo biyya Awurooppaa caalaa wal arganii wal baruu akka gargaara jira Siraaj Amaan. Dargaggoonni waggansa koree federeeshinii ispoortii Oromoo biyya Jarman akka himanitti akka Awurooppaatti gara ciccimoo ta'an cuunfanii baasuudhaan gara fuulduraatti Osfaanaadhaaf ni ergamu. Hooggantoota Osfaanaa waliinis dubbataa akka jiranis himanitii jiru. Itti aanaa dura taa'aa federeeshinii ispoortii Oromoo biyya Jarman ukkaasha akka dirshaa kala kubbaa miilaa qofa osoo hin taane xiyyeeffannoon keenya guddaan dhalattoota Oromoo biyya Awurooppaa kana keessa jiran wal qunnamsiifnee ispoortii dabalattee waan Oromoodhaaf ta'an hunda irratti muuxannoo jiruun akka wal jijjiiraa deemaniif wal barsiisnaadha jedhamu. Sagantaa kana irratti kubbaa miilaa dabalatte qophiileen bashannanaa hedduunis akka jiranis hooggantoonni federeeshinii ispoortii Oromoo biyya Jarman himanitti jiru. Qophiin kun waggaatti yeroo tokko akka ta'ee fi torbee Oromoo jechuudhaan kan beekamu ta'uu himani. Hawaasni Oromoo biyya Jarman keessumatti qophii kana irratti hirmaachuudhaaf bakka garaagaraatiin dhufan naamusaan akka simattan hooggantoonni koree qindeessituu federeeshinii turtii miidiyaa waliin taasisaniin himanitti jiru. Hawaasni Oromoo kan gidduu gala Awurooppaa jiraatu sagantaa kana irratti akka hin hafne qorichi yaamicha taasiseefiiti jira. Itoophiyaan dubbii barbaacha Somaaliyaaf daddabarsa meeshaalee waraanaa daangaa biyyattii yaadda ibsitee jirti. Gochaan mootummaan Somaaliyaa yeroo garaagaraatti himannaa dharaa dhiyeessuun itti fufaa jiruu fi meeshaalee waraanaa to'annoo tokko malee karaa daangaa biyyattii gaafa Afrikaa seenaa jiruun akka ishee yaaddessee Itoophiyaan beeksiftee jirti. Dabalataa gabaasa kana akkittaa nutti isiniif dhiyeessa. Itoophiyaan dubbii barbaacha Somaaliyaa fi daddabarsa meeshaalee waraanaa daangaa biyyattii yaadda ibsee jira. Gochaan mootummaan Somaaliyaa yeroo garaagaraatti himannaa dharaa dhiyeessuun itti fufee jiraachuu fi meeshaalee waraanaa to'annoo tokko malee karaa daangaa biyyattii gaafa Afrikaa seenaa jiru akka isin yaaddessu Itoophiyaan beeksiftee jirti. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa dubbii barbaacha irra deddeebiidhaan mootummaa federaalaa Somaaliyaa dhiyeessaa jiru itti dhiyeennan hordofaa jiraachuu himee faallaa himannaa dharaa mootummaan Somaaliyaa dhiyeessaa jiru Itoophiyaan nageenyaa fi tasgabbii uummata Somaaliyaa obbolootaaf jecha waggaa 30 aarsaa kaffalaa jirti jedhee jira. Ministeerichi ibsa kaleessaa adoolessa 26/2024 baaseen dubbiin dharaa fi itti gaafatamummaa malee aangaa'onni olaanaan Somaaliyaa yeroo garaagaraatti murtee Somaaliyaa deebitee akka biyyattii akka ijaaramtuu fi Itoophiyaa taasisaa jirtu
waakkachuudhaaf dubbatan baay'ee akka isaan gaddisiisee jira. Dhiiga uummanni biyyoota lamaanii wal keessaa qabanii fi walitti dhufeenya aadaa fi seenaa dheeraa giddu galeessa jiruu fi akkasumas immoo ejjannoo cimaa walabummaa qaxanaan kabajamuudha akka qabuu fi qabdu jecha Itoophiyaan himannaa sobaa mootummaa Somaaliyaa kanaaf deebi'o osoo hin kennin turuu isaa filattee jirti. Kana malees meeshaalee waraanaa xixiqqaa seeran alaa karaa daangaa Somaaliyaatiin to'annoo tokko malee gaafa Afrikaa seenaa jiran baay'ee yaaddessaa ta'uu ibsuun ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa hiree jira. Itoophiyaan duula shororkeessummaa irratti gaggeessituuf daddabarsa meeshaalee waraanaa seeran alaa taasiftuun ammas cimtee akka itti fuftuun ibsi ministeera dhimma alaa biyyattii kun addeessee jira. Egaa kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii guunguma uummataarraa oduu narraaf qopheeffanne kanneen hangammaa turanii oduu sin dhageessuun kaasii wajjin turan Jibriil Mohaammadii, ogummaa kaameraaf teeknikaan Umar Jamaal Tunafaana ture, qophiilee OFM kanneen hafa waliin turtii gaarii.